Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulihil amiin wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Awwalan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleewwan kiyya, namni viidiyoon kun bakka jirtutti si bira gahe ergaa jabaa wahii akka keessaa guduunfattu abdii sirraa qaba. Dubartii wahitu jira. Dubartii shahida nabi sallallahu alayhi wasallam annahaa min ahli aljanna. Dubartiin tun warra jannataa jedhanii kaniin ragaa bahaniif takka jira. Ardhamee dubartii tanarraa haasofna. Gaggabaabsine, imra'atun min ahli aljanna. Dubartii warra jannataa jechuudha. Man hiya, isin eenyu laata? يوم من الأيام خرج عبد الله بن عباس رضي الله عنه من بيته، فبينما هو يسير في الطريق، gaaf tokko Abdullah ibn Abbas mana isarraa imalaaf bahe. Akkuma inni manarraa gadi bahee xiqqasho achi deemen, laqiyahu Caxaa ibnu Rabaah, Caxaa ibnu Abi Rabaah namni jedhamu wahii fuula keessa dhufee, fasallama alayhi, salaama gaafate, obboleessa kiyya assalaamu alaykum jedheeni, wasaara ma'ahu fi xariiq, deemsa waliin eegalanii karaa deemuu eegalan. Xiqqasho hoggaa akkas deeman dubartii wahii fuuldura isaanitti argan karaarra deemtu. Jarri lamaan duuba yaa'an. Osuma wajjin yaa'an Abdullaahi ibnu Abbaas Axaa'in akkana jedheen: yaa Axaa, hal turiidu an taraa imra'atan min ahli aljanna? Dubartii wahii ta warra jannataa wahii arguu barbaaddaa, feetaa? Osoo argite akkam jedheeni yaadarra fite. Qaala na'am, ee, arguu barbaada. Dubartii warra jannataa sila duniyaa gubbaan jirti, mee na argisiisi yoo beeyte jedheen. Abdullaahi ibnu Abbaas akkana jedheen: haadhihi almar'atu sawdaa alladhi tamshi amaamana, ta fuuldura keenya deemtu tun, mucayyoon gurraatti kun, hiya imra'atun min ahli aljanna, dubartii warra jannataati, takkaa dhageettee jedheen Axaa'in. Jennaan Axaa dhugoomsuu dadhabee, liqimsuu dadhabee, dubbiin kun gad taruufi didee jennaan, wamaa yudriika annahaa imra'atun min ahli aljanna? Dubartiin kun warra jannataa tahuu maaliin beeyta? Mallattoo wahii qabdi moo tikkeeta wahii qabdi, maaliin beeyta jedheen Abdallah ibnu Abbaas. Jennaan Abdullah ibnu Abbaas akkaataa itti isiin warra jannataa taate himuufi eegale. Gaaf tokko ana ka nabiin bira jiru, atat ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana bijiwaari nabi, osoo an nabiin bira taa'uu gaaf tokko nabi dhuftee, fashakat ilayhi, nabi waa himatte mucayyoon tun jedhe. Maal himatte? Annahaa, intalti tun hin gaggabdi. Gaggaba amma amma qabdi. Gaggabni kun bakka hin laallatu. Hawaasa keessatti, waltajjii keessatti, salaata keessatti, gabaa keessatti, suuqa keessatti, dhiiraa fi dhalaa keessatti yeroo hedduu na kuffisaa yaa Rasuula Rabbi. Wayatakashaf cawrati, cawraa kiyya narraa saaqama, uffanni kun narraa saaqama. Fad'u Allaha lii yaa Rasuulallah. Yaa ergamaa Rabbi, akka Rabbi dhibee kana narraa kaasee na caafiyee, biyyan na dabalee hamilee natti godhu, amma hamileen na cabee jira. Akka hiriyaa tiyyatti deebu hiriyaa keessaa hafee jira. Rabbi naa kadhu jetteen intaltu Rasuula Rabbiitti dhuftee jira Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Jennaan Abdullah ibn Abbas haasawa kana itti himuu eegale. Rasuulli intala tanaan maal jedhe? Khayyara bayna amrayni, waa lama filachiise Rasuulli Rabbi. Ani du'aayii sii kadhadhee Rabbi dhibee tana sirraa kaasuu takka jedheen. Immaa an tasbira wa tahtasiba ala Allah. Dhibee tanaa wajjiin obsitee Rabbii keetii irratti herregattee an takuuna min ahli aljanna, warra jannata irraa tahuu filadhu jedheen Nabi Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi. Jennaan fakhtaarat hiya an takuuna min ahli aljanna, ani warra jannata irraa tahuu barbaada, Rabbi naan kadhatin jetteeni jannata filatte jedhan mucoon tun. Kanaaf intalti tun warra jannataati, akkanatti bari jedheen Abdallah ibnu Abbaas Axaa'iin hime. Erga jannata filattee duuba, yaa Rasuula Rabbi, jannata filadheetiin jira, dhibee akka Rabbi narraa kaasu Rabbi naan kadhatini, akkuma yeroo an kufee jigee lafa dhahe uffanni cawraa kiyyarraan saaqamne qofa Rabbi naa kadhu jetteen. وبعد ذلك intalti sun hoggaa kuftee lafa geette guyyaa takkaaf cawran isii irraa saaqamee hin beeku jedhan. Garuu guyyaa guyyaan gaggabdi. Obboleessa kiyya, seenaa kanarraa akka waan jabduu hubatte ni beeka. Tokkoffaa, seenaa kanarraa wanni ati qabatuu qabdu, Anna addunyaa daaru fanaa'in wa daaru imtihaani wa daaru balaa. Gandi duniyaa kun ganda mokkortiiti. Xiqqaaf guddaan, sahaabaaf taa'ibe, qajeelaa fi jallataallee maraa ittuma fatanama. Sahaabaa jedhee Rabbiin hin dhiifne, ni fatane. Gandi fataanaan hin jirre yoo duniyaa akhiraa taate malee duniyaa keessa hin jiru. Bira bahee dabree wanni lammaffaan ati seenaa kanarraa qabatuu qabdu anna sawaaba sabir, mindaan nama obsee jannata tahuu asirraa laal. Obsi, jannata sii jira. Isbir walakil janna, obsi, jannata sii jira jedhaniin. Yoo obsan akka jannata Rabbii kennaa argatan asirraa laal. Bira baatee dabri, mindaan nama obseellee akka Rabbiin malee namni biraa kaffaluu hin dandeenye seenaa kanarraa barta. Akkuma Rabbiin Quraana keessa jedhu: innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Mindaa warra obsu ka kafaluu beeku yoo ana taate malee namni tokko hin jiru, yaa Rabbi. Ammas obboleettii tiyya ka sagalee kiyya kana dhageettu, wanni ati seenaa kanarraa baratuu qabdu أن المرأة المسلمة عفيفة، dubartiin Rabbitti amante takka، لا بد أن تحرص على ستر بدنها، qaama isii sattaruu irratti yaaddahuu qabdi. Yoo dubartiin yeroo fayyaa dhabdu, ka gaggabdu, ka uf quba hin qabne, qaama isii sattartuu irratti hagana yaaddoytu, kenna yeroo ammaa osoo fayyaa qabu, osoo gugatu, osoo nyaatee dhugu, osoo akka gaarii utaalu qullaa deemaa jira. Faashina seheetiin qullaa deemaa jira. Kanaaf seenaa kanarraa wanni intalti Islaamaa qabatuu qabdi, dubartiin Islaamaa takka, namni Rabbitti amane tokko yeroo fayyaa qabu miti yeroo fayyaa hin qabne yaaddahuu qaba cawraa ofii sattaruu irratti, hijaaba ofii uffatu irratti, waan Rabbiin kenna waajibatti godhe dalaguu irratti yaaddahuu qaba isiniin jedha. Akka qooda guddaa irraa fudhattan abdii qaba. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.